tokko jira Sheikh Jabuuti yani Sheikh Jabuuti ilaa iyo Addis Ababadan jingada u horeysa annagiya hararidan dhisnay annagiya hararidan jingada u horeysa dhignay qorqoro jel qaba finfinnati Somali fi Isa fi adaretu gadaabe duba gadaabdani aysa biraadem tani namni jeegaafatun jiru ega gadaabdan maaltuutu achi buutee miila bakar waaree singodhee achirraa jee namni gaafatun jiru jechuudha tanaaf sibiila zabana kana namni waan fedherra haasawa Sheekh Sharifan qabu namni bara kana guddaa sin qabu furdaa malee namni guddaan silaa gattaa'eeti waan jo'u yaadee waan jo'u laalee wanni kun namaaf gaariidha lafaaf gaarii namoo libbuusaa jee ilaalat garuu namoo libbuusun kaalchara achirraa dhufe waan ta'eef dhimman qabanii jechuudha tanaafi meeshaan rabbaanii sheekootiin isaanis akka fedheechaa jirti haa ta'u waan tokkottiin deebi'uu barbaada kami dhiyoo tana nama tokko miidiyaa warra Habashaa kanarratti dubbachaa ture meena obsa solle uleen cabe miidiyaa warra Habashaa kanarratti dubbachaa ture namni kun Ismaa'il Ja'ama Ismaa'il doktora jeeti miidiyaa warra faannoo kanarratti haasawaa ture namni kun dhalataa Isaati first of all he's not a doctor he's software engineering da kayni barate kanni tadalagu software engineering namichi kun duru marraahu oromophobia qaba jechuudha jibbanna oromootiin warra guutame jechu jibbanna oromootiin warra guutame arrammo oro faannoo tan wajji jira oro faannoo garte oro faannoo dur oro amaaraadha tadachi ummata rakkisaa turte amma oro faannoo tan wajji jaarame jira jechuudha namichi kun Ismaa'il Ja'ama dhalataa Isaati Ameerikaa kana jiraata warramma lidatuun fa wali qabatanii aniin kana dabballoota lidatuuti dabballoota lidatu ayyaalo oro faannoo keennuun kana jechuudha achi keessa jira inninis namichi kun inumaa haasawa isaa keessa yoo laaltan karaan furmaanni tokkichi warra Somaaliitiifis yaamicha godhechu warra Isaatiifis faannoon gargaaramuu qabdi karaan tokkichi kana laata sambooda maaltuutu dhufe dargaggoonni inni waanni godhu kun ka'anii Oromoo Tigreenii fi Amaarrinii fi Soomaalii waliigaltee Oromoo kana godhu qaba jani badii gurguddoo keessa seenaa jiranii jechuudha amma jara kana Oromoo warra hennuuni wajji dalagaa jechuudha so called Oromoo intellectuals warra ja'aniiniitu kaampii san keessa jira jechuudha kaampii Oromoo irratti shanyii duguuggaa labsaa jirtu kana jechuudha amma namni software engineer kun kan doktora je DR tanas rabbiitu sablise zabana kana maqaa DR lamee wal deemuun kana rabbiin sablise maalif kaampii Oromoo faannoo keessa seentee sablatte jechuudha maal godhan jerri kun namichi kun kallattiidhaan ka inni hidhata qabu waanin amma dura waraabe keessatti illee jeetiin jira wanni dirree dhawaa kun waan jijjigarraa haga dirree dhawaa haga faannooti wajji wal qabatu yoo warri kaabaa lolli kaabaa ka'ee jala kana humniti lameen lafa Oromiyaa saamuu barbaaddu ta'oo gaadeeriif ta'iisaatuun asiin seenne hawaashiga kontirool goona kaan lafa Amaaraatii kajoo kana karra hojjechuu jiru way kana karra hojjechuu jiru bal'inaan namicha Mustafee ja'aniin achi taa'uu fi namicha Adam Farah ja'an kana qaceelloon laala ilaalchi kun ilaalcha torbaatamoota keessa jahaatamoota keessa hawaashii gallafti teenyaa kaja'u babal'ifannaa lafaati wajji wal qabataa jechuudha kilipuma amma duratti deemaa turte ta London irratti wal gahii taa'an hayyoonni isaanii lafti nuti qabnu zeila aqofaa isa bakka biraa hin qabu ja'an bakka biraa hin qabu ammoo akka Afar Jabuutirraa ariinee Jabuuti qabannee ta'iisa goonetti hawaashii gasiis humnaan ta'iisa godhuu dandeenya jedhan ammoo warri kana dirree dhawaa keessa baroodee qabaan agadhiisaa jiru kun dhugaa rabbiin isiniin jee Jabuuti keessatti Jabuuti ta'iisaati jechuun dandeen maaliif gootota ilmaan Afariitu jira jechuudha arhiba taadigee Afarinna arhiba irra jiraniif jechuudha gartee
qaxaleen akkasumas arhibaadha ciifti takkaan si gabbaate Jabuutii keessatti Jabuutii lafa isaati jechuun dandeessu jechuudha afara taarikto tole jaa kara keenya hoggaa dhufe isaan kasangooman naannawa kanatti jechuudha naannawni kun biyya abbaan qabne taheeti keessaafu mas hogganni dhabame keessaa ganama kana nama tokkoon dhaggeeffachuu ture rakkoon naannawa bahaa hogganoota